warri dhugaaf dhaabbattan baga gammaddan baga gamman galaana diimaa jaartii diimtu piippiin galaana diimaa maaliif beeyti jaartii diimtuu malee udduu diimtuu malee piippiin galaana diimaa beeyti yoo way piippi way piippi baga gammaddan baga gammanne baga gammaddan baga gammanne may share invite invite godha abo bargo obsi humbar sagal obsine saba keenya sagale ta'un tumbar nu moosifte baga mootan baga moone wallahi hay anka gaafiinatte farse bulan mootiin isaanii gabbaheeti arra namni akka oromoo fixen jiru namni akka oromoo dhiiga dhugen jiru jeer ragaa bahe gabbaatanii maaliif hin barreessin reewaan inni ragaa bahesan isin dalagaan teessa waan abiyyi dubbate dubbachuudhaan waan shayxaanni dubbate dubbachuudhaan gabbaatanii kakka oromoo dhumen jiru kakka oromoo an fixen jiru sigale kakka oromoo an fixen jiru kakka oromoo dhumen jiru jee shayxaantichi dubbate gabbaatanii isinis maaliif hin dubbanne sigale gabbaatanii maaliif hin dubbanne meena way wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh awsami tikosa abo sorry watu walday wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh gabbatani malif indubbanere hayye me yaada khennadeetin dafee deema irra deebuudaan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jirtu kabajamtoota fi jaalatamtoota facebook sheek abuta sagale haqa sagale dhuga sagale saba dafqan bultoota laanoti warra dafqa qaxurfate jireenya fi oofatu sigale maalayni nu khafalamu jiru wanni nu khafalamu tunjirtu so wanni nuti sagale taanuf saba keenya qofaay dhuga sabaati namni dhuga sabaa dubbatu yeroo kamiyyu injifataadha sigale baga injifattan baga injifanne duran dur sudan baga moone baga mootan wannina nisrinju alhamdulillah rabbil alamin arra afan shaytan ticharra sigale oson injalatin oson ittiyadin dhugan takka afan shaytan ticharra baate arra lola tikrai fasoytani lola tikrai akabaddani lola tikrai guddiftani tikrai namni dhume jettani dibbeetumtani namni akka wallaggaa fixe namni akka wallaggaa lafarraa xarage namni akka wallaggaa dhiiga dhuge ni jiraahi hijeete arraifu maaragaa bahe sigale dhugaan sababar dhiini sabaa hoggis irra kute dhiini sabaa miskiinaa kun hoggis irra kute dhiini kun hoggis rakkise wallahi bakkarra rabbi sirra baasum gartuu jechu arrapa alrama arrarratti shaytaan tichi sigale namni akka oromoo fixe isin naanno amaara waa fixe jettani naanno tigraay waa fixe jettani naanno tigraay gudeechise jettani naanno ilmaan naanno tigraay beeleyse jettani hay bar muujizummaanina wallagga baase muujizummaanina oromiyaa keessa baase
أصوبيتني أستتيزني نلالتني خكوتتني نياتني يجي سيقال لي أفان سياساتي يقال لي يا أبولي ينكي بغد وغان تينيتن إياباني تنبوها باني أرمو اللفرات رقمت أرمو والفت أرمو إدوت أراري هابو أرمو خبر باچسو أرار مليلو لامتي يا شيطان نيقه سببني تتايي دنداهي داجرو تنابر وان أرمو الرقه بريتي بر أكا أرمو اللفرادو مجرتو بينيتي بر خنا رتاييني داجرو خنايچي نما فتون اندندهمو خنايچي سبا فتون اندندهمو سبا غرام ديسني لفر بكفني قديتشفني فني خنايچي سيوجي اتفوفون هندندهم تجيچو رتي بر خنوتي شيطان تجاوجت الدبان أرى شيطان تجلين رقابه جيچو دوغان أرومو قباتي جيچو خنا چالا يوم هاسويتي غنا سيغالي أرومون هايني أرومو هدو مخاسي خاية أكا غاري تنك اوتي إساي أصون انجالتين أصون اتجادين أصون انجالتين غنا تنك اوتي إساي نمني أرومو ميدي في نمني أرومو شودي أبدا إنو مملكا سيغالي أرومو شودي أرومو ميتي أبدا إنو مملكو ملكي في أتي أدفا قران سينجبو أما اللي ملك ربي سيها فقيسو أما اللي سلبنا قبان أكاتي أرومو سلبفتت ربي سيها سلبسو يجو سيفي شيكوتي منظر اللي ولي ربي سيها سلبسو يجو ورّا أرومو لفك أبي ورّا أرومو غرتي أكا خاني هك أفيتين فالمني كجيبا غرتي إرتي أوفوخانا قوتو خيسن سينن غفي عذاب الدنيا في آخر اللي ربي سيها بدأسو يجو نتي كانت تسيد بالله سو خسن الراهف أمني خيني دوغان كيسن باتي دوغان كيسن دبتمتي أرى شيطان تجاتو أفاني ساتين دبتي سيقل وصوم بكبوان كبني هرو تخجي تتاواتا كبك أروميان بكبوان كبتو سيقل بكبوا أبيي سيقل ودلتو كوان جورا جيساني مي ودلتيكي تو كوچي تايتي أتي أربا بريا أبي أربين كفو بريا أبي أتي أربا جان سيقل فولا أربا وفتي أربيتي سيقل ودلتو كوردني مي خا أرومي نانو أرومي أرى بكبو يجي دو في سيقل بكبو آنا منيك أبو نانو أمارا قفاي دكتور چاني دستي خودن الدنيا رنيت أنا مدرو أنا عسي يادتني وانين أنا مدرو إسنينجي غافة سوماليا لاندي قالتشو خنچيا دا قوانين إسنينجي مي ورّي يادتن كفتين تكا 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 مي ورّي وانين غافة ساسي يو أبي الغلانا خنفيدي رفين سخي جرى ربنا بوكي ساجنان فارسي بولان أربني رفين سكبا أربني رفين سكبا أربني رفين سكبا يجو ترن نجلا يعني الرغافين تيجي بحرلما دايتي أي شيك أبود أكنو ملفا خيّا ملتا واقعيون الدفجيتما إياه لفاخيتما بشال هم نقلانا جيش يعملي واتك ونيني في دنجرتو ويسنين جنين أرنا مجمال جيني فرقتان جبوتي رايتا جين فرقتان غرتي سوماليا لاند رايتا جين فرقتان إلترا رايتا جين فرقتان خينيا رايتا جين فرقتان سوماليا قدو رايتا جين فرقتان إيش رايتا جين دستي خلاني رنو خيسي جين تكالينو بالجيسيتين نياني زيقل دستي رخاو وينما ديره بالجيسو دا دبين بالجيساني إيهيسو دا كنياتا موت زيقل أما سأنا الرجل مريتو ماني سنيهم دي فيديو تيتنا خيسا مرد دا سينا ولكا يو أبي إلترالو لي تو نانجي كجيبا دا نسو داتا لولا تخرايو هدوك أبي أماري دركيني تدر بمالي لولو ما سو داتا كجيبا فلحان أكسانجر فلا والله بالله فرت البوجرم وهي يوم لولينا تقرأ في الترا يوم لولنا رتي إيجلنجي فرت البوجرم والله أنا سرتين بيخ
وانين بيخران كخديسي مجرى نعمن يو إني لولا غربة ديما متيتي جارتين ديم تونو الترا دايتي إني جارتي ديم تو ركي تشيفو رتي خجبان انجي لولو هبونا ميچخنا وجه تريبر غافا لولا تخرايسان غافا تكرين دبر بران جيسان إني الباتي خفو غوتي بينا بر والله نمني كسا دبيسا لويني جيرو وعليكم السلام دبيسا لويني جيرو بوني ويلكم ها هنجرو يو إني لولا كجبان انجي هاي أما تلما أوديسو جرامي بشان غلانا دي موتمان ترتيب قبو موتمان سغنتا قبو موتمان دابتا غاري قبو ورانا غاري قبو دينگه غاري قبو سبسا لفاخه وانا كنا غدچو قمنا زاس زج ديمودا مالسي لولوفين ديما نابي خاغا لولوفين لال اورمون فلها اولين سغلي جت سيغلي فلها جچون اكافان رغتي سوداتا جچون سوداتا اولين سغلي جنسيغل تنفودتا اي توني سرنا ندويتو جالا فدر تنفودتا اوزون نيولي لكاو جيني دفي متا بقيسا يچو سيغل فلها يوخان سوداتا اولين سغلي جت سيغلي اورمون كونغرتيز زاچا غودا نمني افان سياساتي نمني توكو ادنان دواد وراني خيا كنا اكناني سينغودا ماريني سينغودا سلا اوسو ورانا غيا قباتي اوسو هم نغيا قباتي افاني لوسيتو لكيوم نغلانا نوخنا جيتو اوس هنكن نجانيمي افيفوك ايسان دفني اركد دومنغودا سيغلي ورانا دنديتي قبو يو قبات سيغل جنرال جبال الچيسو دندو يو قبات دينگه غيا يو قبات انتليجنسي جبدو يو قبات سيغل وفيتي غرتي وفيتي اكا جرو كون حركت دومو اكا دينسا حركت زيرو تو غد امله سيغل ابولو لوفين ديما شيك ابوتا دغيا يا بولو لوفين ديما جاور محمد دغا ويلو اديم لولخا وي دبينا كبيرة خيسة تاني عادة كان انتا ديم لولوف ديم تامي دبينا كدلوتا بيرا غرتي اداني جي في بيرا غرغدا خنا ولي قبتي سيغله حركه قبتي بيرا يفين ترفتي ديم تخن انتا ولولي ديمي لولي انا مدران دبد غافا سر آيا قمنوسا منظرا شملي سيلال تخن في الراباسي سيغله منظرة سوري منظرة شماليسي لال تخنا في الراباسي ها قبساوان شاهدا في فتاويدا شاهدا في فتشاي سنينا زين ها منظرة شماليسي لال تخنا في الراباسي الدنيا غرتي منظرة بروتي لالي منظرة أدانيتي لالتو منظرة جالتو لالتو منظرة بيرو غرغدا ولتي قبتي ديمتو خنا لالتو في الراباسي كان الدنيا لالتو خان أولا لالتو خبا غددو غافا درو أبر نما غرسينة قالتش خنا هوغينو تي غرسينة ديدي درو ديدي مرميلا وداني كتين هوغي يا بوليسو كانت مارين تين مين حيوتا كان في قبينا ما وجي مرين سيغله جنن تتاس درو مرميلا وداني كتين سيغله خنا خيسا فون رادي نشتوت فجافني هوغي تديمن درو تخوت الدنيا تنرى وان ابي ديغرو الرس ركسو وان ابي وجك ابساو الرس چينكو سيغله إذا نقوى أنقر الدوركون ولا لا أنقر الدوركون وني سر ألفاتان جرت سيجل قبرو ما جالا قوى أنقر الدوركوتو ألفاتا سيجل كيامان نبادي أما لولو بربادا أبليسو نتيمان ولي نو بروبلم بينو لولي غربانو فيدي سيجل
ما قيو ميكابي دي بتياسي لولو ميماول يقاي بار هاي أبو جرسي صدا تنجرو جريهم نخيب بيخ إساياس دروسي بيخ قبرسيهم كسي قد سيو تو قبرسيهم لوغا قدت درانو كيرو في كرين وان جار راقبني في وان تخرر راهجا قبني في هنقص نمنسي وجد أبتي قافا سنتخرر اي مالي ميلو لما خنسين إيرسين جاني أنك أبدالو لما خنسين والله يو إني لولا خنسين خجبان عنجي كأبوتا خجبان عنجي القايد سلاو فيديو مرتني القايد تنيم القايد سيقلا اتيان سوران ودلوتا أروميا بكبونا جو حروتا سيقلا الرسل هقافي هقافتشو أبو إسن وصو أمني خيسان بيلان أمجرو وصو أمني خيسان أكام فميفود أماجرو وصو أمني خيسان داندين اتشوفمتي داندين توكوزوني نوجتمني باديا خيسان أمني جبران كدر فماجرو وصو أمني خيسان قرتي نكيد أبي أمتا صدقوتو شورر كواجرو أتي أربعة جتنين زيل بنيس فول أربعة فكاتو سن فول أربعة خايتي چتايتي أتي أربعة يا أبي جانسي أوروميان بكبوات خيسان قبدن چفين درانون جرتو فدرالا خيساي سن قبدن يجي نمني بكبوا قبو أمارا قفاي نمني دين غير كاقبو أمارا قفاي سيجل أكوان أماري أنغو أورومو رافضة ديموتي جري درانو نوول أنغو قبا نوول دينجي قبا نوول آدان إساني نوول وني إساني هندنو إتش خيس الشاغلمتي ججو نوول جران واهندان أفان إساني آدا إساني دنديتي برومسان واهندان سيجل چانسي إساني نوچالا قبا سيجل أرنو تنما غافي تكا أورومي أفما دان دين توقن جارمني أورومي أفما نجينيم بوني أورومو والفتور أبدي مالي في مرياني بكبوات جو توقن أمني جيجو چانين الرب برودي مدركة سنير غرق غليلي كتي ميجو دبلوماسي شيك أبوتا أمارا وجد لغي غرطني مي كتي دلي دي چاني برت الدبلسما أورومو جيجسيف نيجو أمارا دوران صفاتي ماري ميتر كشو جيوان سانو يا منغايسي ورافان أمارا بيخوب بيخا أرى أفان أورومو تينوزون أفان أمارا اللينجين دكتور چانين الدبلسما أورومو جيني خانا دبلوماسي شيكا بوتا أفان دلغني وان اسم فان دلغني جيجو فكاتو تدرود أبني كجبدوتا دلدلتوتا سياسة درود أبني ورّا غراف دلدل درود أبني أمارا في أورومون أبوليين أورومو في سومالين أبوليين سيجلي أبسو أورومون را دينتي كيسيني فريد دميسيني دي الرجانين دروان شورر كيسا ماري شاني بدون ماري ميتر كيشو جي هاسو توري الدبلسوما أورومو جنة ورانا بلسوما أورومو جي غافتي سيجلي كبجان كان challenge جرتو يجو أديرو تيك توك ندوفنا لايفي تنتان سنة تيك توك دوفنا يوروب بيجي أراكون إنجرو سيجلي أديرو وان نتي دلقو جرم بيتني وانا يوني خيني دلقو جرم بيتني سيجلي واني أبي أقوهم برباني واني أبي يا رب أصوني ننقر نجيسي جي دواي في قدو تقما أوروموتي في أمارات تقما سبا سب لميتي أما لالمي واني فارسي بولان تيك توك الرايس فيسبوك الرايس واني سان جام فنو جاور فنو شيكا بوتا فنو مارين فنو إرقمتوتا فنو واني سان آسوان سني جيجو أورومو تنا مداسن تقو أورومو نما برخوتي جيجو دلدل سياسة حكسي قبني غني جيجو أماري لمي إثيوبياتي أورومياتي نيك أبني وبوتي نيك جبيفني سيجل يودن برباجسه إثيوبيا وجه مريانا يجو أرى ورا لبوسي خنو قبدا يجو
warra ololaan lubbuu sii kennu osoo hin taane warra hojiin lubbuu sii kennu qabda jechuudha. Warra kufee kuffisu jiru jira jechuudha. Arra woboon sulultaa jalaa kufee kuffisu jira jechuudha. Bakka namichi irraa haasa'u san tulluu honxooxxoo gubbaa dhaabbatee gaxeegaa jechuudha. Ittiin qophaa'amne obsaa je'ee hayyoonni dhorku jira malee xumuratti godhuu danda'a jechuudha. Oromoon amma sadarkaa arrarra jiru boonee dubbachuu malee sadarkaa boohee piippii jala kufu hin jiru jechuudha. Nageenyi inni barbaadu, nageenyi inni lallabu koottaa harka kennadhaa jechuudha malee siyaasaa deebii siyaasaa akka sabni sun harkatu hin barbaadu jechuudha. Geetaachoo Raddaa fa'aa Geetaachoo Raddaa fa'aa fakkeenya fudhata. Geetaachoo Raddaa kan Tigreen firraa ariite. Kan Tigree biraa ari'ame. Kan Tigreen naannoo isaa keessaa baafte. Booji'amtoota kan Gabratsiyoon faana eega achi ari'am Finfinneetti hafuura fudhatee araaraan dhufee siin ja'a qaallichi kun. Sanyii fa'aa warra harka kennatee gale. Warra sadarkaa naamusummaatiin waraanni bilisummaa Oromoo if keessaa baafnaa. Asii woboon hundiiftu dafnee harka kennana jee gantoota warra gale aangorra jiran jee lakkaawwata jechuudha. Maaliif ifiifuu gantuudha jechuudha. Ifiifuu booji'amaa wayyaaneeti inni booji'amaa qabsaawaa seeha jechuudha. Qabsoon dhugaa garuu tagartee caanneen addi bilisummaa Oromootii wajjin mari'adha jettee asii ceetee jira asii distii meeqa bilcheessite ምንድነው takka bichaa የአንድ ድስቲ አይበላም ጄኒ በራማ ድስቲ ተከ ቆፈኛችሁ ደደብነ ጄኒ ድስቲ ተክቲ ታጅራ ቡፈተ ጀቡቲለ ኩኖ ሳዑዲ አረቢያ ንቦደ ዱፌኛት ጄኒ አብይ አጀንዱ መኡሜ ሎለቲ ነመ ኦፉ ሾረርካ ሲኻው በቃ አጀንዳ ሲባሱ መሌ ወኒ እኒ ሃሰው ሁንዲ ኪጂባ ዴሮ ነሚቺ ነመ ኪጂባ እንጅራቱ namichi nama kijibaan jiraatu jechuudha. Kijibumaan dhalatee, kijibumaan jiraatee, kijibumaan duuta. Sosaniifuu ummanni Oromoo, hayyoonni Oromoo, beektonni Oromoo dhugaan isin iyyaa baatan, dhugaan isin dubbachaa baatan, arraafaan sheexaantichaatiin namaan hanga Oromoo fixe, namaan hanga Wallaggaa fixe hin qabu jedhe. Haya shawaan hin dabalamne, arsiin hin dabalamne, gujiin hin dabalamne, booranni hin dabalamne. Sigale Oromiyaan guutuu hin haammanne jechuun lolli Wallagga keessa ta'e qoftiin dhumaatii Tigraay gudeeddiin Wallagga keessa ta'e qoftiin gudeeddii Tigraay buqqa'uun beela'uun dhukkubni ummata fixuun Tigraay ta'e caalaa Wallagga qofa keessatti qateetu dachaadha. Tana ajandaa godhachuu qabdan hayyoonni keenya. Tana ajandaa godhachuu qabdan. Ummata keessanii sirriitti ispileen godhuu qabdan. Ummata keessan sirriitti hubachiisuu qabdan. Kun namichi ganaa Ekonomiin harkaa kutte, siyaasaan harkaa kutte, takkittiin inni itti rarra'ee jiru miliitarii qofa, dhahee jiraachuu qofa hanga jiraatu. Kanaa booda inni fayyee araaramee nagaya buusa hajuu maraataa qofa. Abiyyirraa nagaya eeguun, mixirraa maraka eeguun. Wanni inni jiraatuun waliin bu'insa. Amma warra miidiyaa irra deemee karaa nagayaatiin haasoyinaa, maal nagayaatiin haasoyinaa, maarree Oromoo biyya bulchaa, harree Oromoo biyya bulchaa warra jiru kana gubaa gataaf irraa oofa. Walaikum salaam Zizo. Welcome. Gubaaf irraa gata. Wanni nagayaan haasawamu hin jirtu harka kennadhaa jechuun nageenyi bilziqinnaan nagayaan dubbannaa hoottaa jechuun harka kennadhaa. Angoo takka takka isiniif kenna bar marroonfaan Tanzaaniyaatti angoo feetamu maallaqa feetamu waan barbaadan isiniif kennina Ameerikaanuu jettee Ameerikaa harka darbanii bar. Amma waraanni sanyii wajji
gale dhugatti eeysa jirame gullichi dheengee eeysa jirame hogganoota gurguddaa sadarkaa olaanaa hawabootu namicha kana gale diina raasa eeysa jirame arra gullichaa fi sanyiin ka du'ee ol ka jiruu gad yaa rabbi maana uumtee keessa jiraachuutti hin jiran nama keessa gabba'uu hin danda'a fira gaafachuu hin danda'a mootummaan fitti hin dhiyeessitu maqaadha aangoo qaban waajjira yoo seenan namni dubbisu hin jiru namni itti dhiyaatu hin jiru waan isaan keessa jiran eeysumaa bosona biiroo keenya ka bosonaa tiinuu baafte jedhanii waywaachaa hin jiran galee saniifu ummata keenya warri gartee asirra yaatanii galaana diima fiduu deema misooma biyyattii dura dhaabbattanii wallaahi abiyyi galaana fidu hin jiru galaanni inni sii fidu galaana dhiigaa diima ilmaan kee gannaqu ajjeesisiisu mana barumsaatii guuree sigale waraana dhumii hin qabne ka ija dhabe wallaanu harka dhabe wallaanu madoo wallaanu sigale maatii raayyaa ittisaa hin gargaaru sun dhimma isaatii miti ka du'e itti raashattichi darbe ka madaa'e firraa aree jira as harkisuu qofa sigale ummanni keenyaas yeroo hunda dubbii tana isinumatti hin deebi'a joolleen teenya tamma dura guurtan eeysa jirti yoo du'e boonyee addu ay goone awwaallanna yoo jiraate immoo yoo madaa'e ni wallaannanna yoo jiraate silkiin dubbifne yaada baanaa ja'a dhiibbaarra godhaa isiniin jechuu jirra nuti waa takkaas isinirraa hin barbaannu amma hojjettoota mootummaa mindaa hanga isinii dabalansa way qarshii takka nuu kennu jirtani gaafa mindaa san baanee isinii mormine warri mindaa mormu ergamtuudha biyyattiin mindaa dabaluu hin dandeessu biyyattiin rakkoo keessa jirti anuu silaa mindaa akkanaa dabalaniin fedha obsaa biyya ceesifna hetetetetete jee isinikki jiba nuti isiniin jenne diddanii isinii mormine amma mindaa dabalanii nuti wayi nuu kennu jirtanii nuti way qarshii takka nuun ga'u jirtanii matee isa nyaachuu jirtanii du'aa illee nuun goone warra nuu morme warra sagalee nuu teessan sagalee isaanii rabbi olaa fuudhullee jettanii du'aa nuun goone soo nuti du'aa teessanii sirran kaan gammachuun teessan gammachuu ta'e itti gammada akkasuma maatiin raayyaa ittisaatiis ka du'e gummaa isinii kafalu qaba ka jiru dubbiftanii yaada ba'uu qabdan خمدا يمو أركتني ولا نتشو قبدني سيجله سنيفو من خينيا توكم ما خي جبيسي أما صدرك أمارة بلالي فتبرين جرتو صدرك تخري بلالي فتبرين جرتو ديني خي قدام بنينسي سيناتشو جرو 4 كيلو جراي أبي يكا سيناتشو سيأجيسو فأنغون كبتشيف أكا سيبوكسو فأنغون كبتشيف akkasi gudeechisuuf aangoon qabachiif akka hayyoota kee kaan ajjeesi kaan biyya aree kaan hidhuuf aangoon qabachiif akka abbootii gadaa fuula kee dura rashanuuf aangoon qabachiifne jechuudha akka nageesii buusu akka diinagdeesii sirreessu akka daangaa keessii kabachiisu akka gaafilee oromoo takka lama sadii ta oromoo qofa osoo hin taane gaafii sabaa sablammiin qabdu takka lama sadii jee inni sii deebisuuf kan aangoo qabachiifte kanarraa maaltu nu adeebee qofa laale waan faarsee bulaan asii gartee abbootiin qabeenyaa jaankiin duraan waa takka barandarra tetteessotaan arra rabbi nasiiba tolchee hattu wajji wal saayibdee abbootii qabeenyaa jettanii isin ooftan kun hattuu saayibdee rabbi gartee warra rabbiin sodaan yoo namni asitti haati isaanii bira duute warrarraan tarkaanfatee maallaqa keessa guuratu wanni isin amma abbootii qabeenyaa maarree jettanii haasoytan tun sigale ummata jiidha namaan qabu akkamiin nyaanni si tola osoo ollaa keetii namni duu osoo maatiin kee buqqa'u osoo maatiin kee gudeedamu sigale osoo qotee bulaa kana gibira je'anii gidirsanii amma qotee bulaan guutuun mana hidhaan jiru sigale qotee bulaan guutuun mana hidhaan jiru sigale
ummanni gibira waan kafaluun qabu midhaan aduunni balleessite caamnitti dhufe inni nu jeebar iyaadik baadiyyaa qotee bula fayyade warra magaalaatiif hin bilicii tolchu jira namni funyaan gaarii qabu magaalaa duraan shiruuf koytummani urgoyti arku danda'a mee magaalaa tam urgeessi finfinnuma bakka magaalaan Itoophiyaan qabdu finfinnuma roobe dhaqee xiqqoo mana sheekhaa roobee duuba ilillii kaaye sheekhaa roobee tanaa hungarree akka yaasii gale sheekhaa roobee maalim sheekhaa jeedalloo gale turrugja susaniifu obboleeyyan kiyya ummanni keenya dammayxanii waan kana gartee akka ifirraa laaltan kabajaan isin gaafannaa jechuudha. Namichi kun ati duutee jiraattee jiidha siin qabu. Abiyyiitu ilma namaatii rifata yoo jette. Sigal. Abiyyiitu ilma namaatii rifata yoo jette. Ati maraataadha. Abiyyi onnee ilma namaa keessatti uume rabbiin itti uume. Sigal. Miskiina 4 kiiloo dhaqee. Sigal. Miskiina 4 kiiloo dhaqee. Dubra amara bibbirida kana arke ati gana jibaafte miskinummaa bashasha deebifte haya badawu lal yaa obboleeyso miskiina dabarteef sodaadhu የቅበን ቅበሩ የሞቴን ቅበሩ ውጅ አማርዚ ያለ ወላላ አንጎር ከተ ሶዳዱ ቤኻ ኸዱ ተርቲባን ወልዱ ውጀቹ ማናና ያተውታና ሲገለ ሰኒፉ ummanni keenya laal waan dhufu jiruuf qopheessi nuti amma dura siim dhumaatiin teeganaadha anarraa sirruma deebiitiin siim abiyyi osoo marroon wanni gartee namichina fannoo bulcha hoggana jettan kun amartichi kun osoo jarri kun qawwee lafa kaayee harka kennate wallahi billahi waboo biroo jaaraa jechuudha. Waboo biroo jaaraan siin maaliif wali bu'insi isaa faayida rabshaa kana keessa maaliif hattuudha hattuun bar girgirii keessa waa hatatti kiishessa seenti huggi namni wallole huggi namni hattuun kiishee ceetii jechuudha ati nama walirraa qabdee akka namni dhiiga waliin gadinnaine lubbuu namaa oolchuuf ceeta inni immoo kiishessa seenuuf ce'aa jechuudha mootummaan hattuun akkasi inni wali bu'insa kanarraa fayyadamu abalu si dhufee jaan maarreen si dhufee warri maarree si dhufee deemaa ibsa baasaa jeen manguddoo finfinnee kaate tana faa rakkisa ta oromoo bakka buuna itteechiti manguddoo miskiina tana abaluu dhufurra abaluu dhufee abiyyi diigurra jaati ibsa baasaa dafaa takkaa waajjiraan isirraa cufaa jaan manguddoon chaansiin qabdu manguddoon rakkatte waan gootum qabdu dirqama gartee deemtee ibsa baaftii jechuudha. Manguddoon rakkina guddaa keessa jirti jechuudha. Saniifuu ummanni keenya tokkummaa keessa baasa bilammii wajjillee jabeessi hayyoota kee dhageeffadhu wal jala deemi waliin deemuu dandahi jechuudha. Mootummaan tokko yoo aangoo kan qabatu taate abbaan fedhe dhufee yoo qabate sigale maal naa godhe sirna akkam naa ijaare sigale ji'iti laale abiyyi oromoo diina bitu jira sila arraa hayyoota gurguddaa kana rabbi nuu kenne warra akka jaawar kana warra akka taayyee kana warra gartee bahee lubbuu fi qabsiisee lubbuu jijjiirraan qabne kana qabsiisee dubbatu kana osoo rabbi nuu kennuu baate kasaarree kaanii beekadhaa buleeyyu tikree akkasi dhumte san hunda maqaa oromootiin dhumte jedhanii galmeessuu kana amaara akka dhumu jiru kana maqaa oromoo fixe jedhanii maqaa oromootiin galmeessuu kana dhumaatii biyya Itoophiyaa keessatti sigale wal geesse kana wallaahi billaahi osoo marroo dirribaa dabalatee ijoolleen tun lubbuu isii qabsiiftee akkanatti dura dhaabbattee abadan namichi kun oromoo bakka bu'u juu baatte sigale wallahi khasaarree kaane arra warri mililik deeggaru
sigale warri mililik amaarri afaan dubbatun dhabeerra maalif hayyoota saanii keessa namni mililik dura dhaabbaten jiru namni Hayila Sillaasee dura maqaa keenyaan hin daldalina waa takka wanni isin nu gootan hin jirtu kijiba nu jala maqaa qabataniiti gartee aangoo teessan umrii teessan dheerifachuu jirtan malee wanni nu gootan hin jirtu jee namni ka arra Oromoon sigale Oromoon gartee namicha kana dura dhaabbatte kanatti hayyoota saanii keessa namni dura dhaabbate hin jiru jechuudha sigale hayyoota Amaaraa keessa namni dura dhaabbate hin jiru arra Amaarri tanaaf kireedita dhabee taa'u jira Tigree fudhadhu gaafa Tigreen akkasin namarra bashannantu gaafa TPLF akkasin nama fixu gaafa TPLF akkasin nama rakkisu sigale namni bahee magan maqaa TPLF bakka buutan maqaa TPLF hin daldaluun dandeessan maqaa TPLF lafa khaya maqaa Tigraay lafa khaya TPLF hin dhaabbadha TPLF hin daldalaa namni jeen hin jiru jechuudha namni biyya alaa kanatti illee bahee akka Oromoo mormitu kanatti mormeen jiru jechuudha arra tanaaf Tigree waan jettu wallaalte badii Tigreen boolla jirtu mallas boolla jiru dalageeni ummanni Tigree adabamaa jechuudha maaliif silaa osoo warri biyya alaa jiru hay Oromoo wanni kun nullaallatu hayyoota keessan hidhee hayyoota keessan gartee hiraarsu jiru qadabsiisu jiru Finfinnee karaa Adaamaa jijjiirsise nuumiti ummata Tigraay irra laalinaa jedhanii osoo gaafas falmanii arra qoma dhawatanii dubbatanii jechuudha Oromoon garuu dhaloota arraa kana laalin ilmoon tiyyaa fi ilmoon teenyaa gana hayyoota kanaan dhaadatti bara Abiyyi namni jedhamu Oromoo keessaa dhufee biyya bulchee akkanan namni dhumuu turee uggii jedhan ay hayyoonni keenya abaluufaan hoogganam waraana bilisummaa Oromoo namni Marroo Dirribaa jedhamuufaan Kataayyee Dandayaa afaan itti hime xiinxalaan siyaasaa Jawaar Mohammad namni jedhamu jeetti dhaloonni dhufu gana kanaan dhaadataa jechuudha kanaafuu jara kana nuu kennuuf alhamdulillahi rabbil aalamiin jechuudha alhamdulillahi rabbil aalamiin namni gartee arraaf hin dalagu buruuf dalaga namni mataa qabu namni akka qabu namni sammuu qabu namni beekaa qabu beekaan isaa arra uzuun hin taane dhalootaaf yaada jechuudha namichi kun gartee maqaa Oromootiin bar Oromoon maal isa gooti garuu an kana ajaa'ibsiisu bar yoo ifi baqatellee akka ganaa namni Oromoo addunyaan amantee aangotti malchin sigale mootummaa Oromooti eega nuti baanee mormuu eegalle xiqqoo faarsee bulaa wayyaawee ummanni ni jala dubbiin galtee fi namni xiqqoo wayyaawee malee bar duraan kabichi 4 kiiloo jiru mootummaa Oromooti kamaarree jiru karaayyaa ittisaa bulchu mootummaa Oromoo kamaa xayyaara ajaju Oromoo komando ajaju Oromoo kamaarree ta Oromoo kanuma nu lakkaa'u seenanii bar sigal Oromoo fayyadu jira sigal aan fakkeenya fudhadhu warra Aduwaa lole kana generaalota Oromoon generaalota 9 ture ka Aduwaa dhaqee moohee jedhanii siidhaadata mee Oromoo maal fayyade generaalonni sun ifiifuu gabroonfataa dharra gajjabeeyse malee mee tuulamuma keessaa ba'an sanuu generaalonni saylan sun mootummaa san gajjabeessuu keessatti akka tuulamni buqqa'u akka tuulamni gudeedamu akka tuulamni gartee addunyaarra faca'u san dalagan malee mee maal dalagamme mee Oromoof maal godhe Aduwaa moo'uun isaanii Oromoof maal godhe mee maal godhe nothing humna gabroonfataa gajjabeessee jechuudha arra nutiis generaallee Oromoo maarreen Oromoo maal godhu jira yoo Oromoo ta'e maaliif daangaa Oromiyaan kabachiifne yoo Oromiyaa ta'e cinaasan keessa namni maadhuma tulluu guulee keessa maadhuma fildi marshaal Oromoo mi raayyaa ittisaa maatti gadi na jenye sigal Dirree Dhawaa keessatti lakkuu wajji dhalaan maaliif dhumtee ajjeefamtee
dachii isirratti dachii abbaa isirratti soomaleen asin manan jaarrattu jetteen Diradawa magaalaa afran qalloo handura Oromiyaa keessatti maaliif namni ajjeefama? Jeneraalli Oromoo mi? Muummichi ministeera Oromoo mi? Komaandoon Oromoo mi? Xayyaaraa ajaju Oromoo mi? Okay, maaliif gurraa dhaamolee kennamti? Maaliif muyyaaleen kennamti? Wallo maaliif dhumti? Amaaraan hagabma finxaaleyyiin maaliif dhumti wallo? Yoo Oromoo taate kijibdu maal fayyade Oromoo ta'uudha? Sirna tajaajilu jira jechuudha. Bakka irraa nyaata nyaatu tajaajilu jira jechuudha. Sigale Oromoo miti ilma kee ta'uu maal sii godha? Mee waan duraan harkaa qabdu dhabde moo mee waan harkaa qabdu Oromoon dhabde? Oromoo ba'aatu irra dhufe moo ba'aa irraa irrate mee? Amma wadaa buqqisu jiran horiideri janiiti mana miskiinaa kana diiganiiti magaaluma sana uchi dhabamsiisu jiranii jechuudha. Booda maal godhan Harariif as bal'isu yaanii. Cinaasan ammoo ichi Soomaleen ol dhawaa janii dhoysisu jiranii jechuudha. Jeneraalli Oromoo mi maaraayyaa ittisaa namuma kudhan itti gadi hin ergine. Xayyaara sossoosa Oromoo mi maaliif itti gadi hin ergine re? Maaliif jijjiiramni dhufne re? Abdiilleen kutee Mustafeen dhufe sani ajjeesaatu itti wal jijjiire jechuudha. Kaduraan maqaa Abdiilleetiin ajjeesuutu Finfinnee galee manni kennamee fi Rippaabilikaan gaardiin eeggamee bashannanu jira sun. Okay, ma Mustafee ati fixii jeeti itti fidee jechuudha. Ilmi Mallasa mee maaltu Oromoo jijjiirame naa himi? Abbaan fedhe yoo Oromoo ta'e, abbaan fedhe yoo waan fedhe ta'e maaltu sii jijjiirame? Saniifuu uummanni keenya hin shawwadamina maqaa Oromoo jedhamu kanaan. Maqaa Oromoo jedhamu kanaan waa takka wanni isin shawwadamtan hin jirtu yaa obboleeyyan. Oromoof gaafiin takka ta deebite hin jirtu. Oromoon abbaa diinagdee ta'e hin jiru. Durriyyee gartee gaangistaraatu ifii wal yaame gaangistara kuun hashiisha gurguru. Gaangistara kuun warqii Oromiyaa saamu. Gaangistara kuun meerkurii saamu. Gaangistara kuun dachii shawaa tana gurguru. Kanaatu abbaa qabe wal jaaree gartee gaangistarri wal jaaree biyya saamu jira malee Oromoon biyya harkaa qabdu takka illee hin jirtu jechuudha. Mee Finfinneen seenaan teenya malee seeraan teenya. Yoo seenaa taate bara Asoosaan keenya, Jijjiga keenya, wanti Jabuutiin tunuu teenya bara yoo seenaan taate. Garuu seeraan mee gaafuma Oromoo takka ta seeraan namichi kun gad deebise naagan. Shinooyyee faasiin jaan. Warri shinooyyee dhiichisaa oolu sun hoggee aduun itti dhiite Finfinnee keessa bakka buluun qabu bara gidaara namaa jala ciciisa. Takka dirree masqalaa bakka bal'oo san dhaqee ciciisa sigal. Finfinnee keessa bakka buluun qabu. Finfinneen Oromoo urgooyti. Haa amma waa takka keessa jiranii. Darsa isaa maratee kun karaa baadiyyaa isaa dachee jechuudha. Digale. Diinagdeen kee keessa siin jiru. Afaan kee keessatti dagaagaan jiran. Aadaan kee keessa leellifamaan jirtu. Sigale. Bar piippiin Oromiyaa tun jalaa gubbatti bar. Sigale afaan Amaaraatiin nootii qabatti bar. Afaan Amaaraa dubbatti bar biiroo keessa. Yoo afaan Amaaraan beene namni tajaajila sii kennuu hin jiru bar. Sigale. Mitirkishoon Oromoo maarreen Oromoo yaada juurraa hin sii ka'e jechuudha. Nama Oromoo ta'e lakkaawwachuu osoo hin ta'in sirna Oromoon barbaadu. Sirna Oromoo tajaajilu. Sirna Oromoo fayyadu. Sirna gartee Oromoof sabaa sablammiin sigale keessatti itti fayyadamtu hajaaramuu qabu kan jaarrachuu qabnu malee kan naafi atilleen qabsaa'uuf qabnu malee nama Oromoo jedhamu tokko aangoo qabsiisuuf tattaafachuun jaawara aangoo qabsiisuuf qabsaa'uun marroo qabsiisuuf qabsaa'uun sirra hin jiru obboleessa keenya. Sirna saba fayyadu
yoo qabatanii dhufne wanni bu'aa qabu takkallee hin jirtu jechuudha. Opiidiyoon kaleessa bilziqinnaan irra sirni isiin itti jaaramte doktoreetiin isiin itti leenjite waraannisi wanni isaan Tigreen itti leenjifte jibbaa Oromoo irra leenjisanii jechuudha. Diinni isaanii Oromoo ta'uu irra leenjisanii jechuudha. Namni isaan diinagdee cabsuu qaban, namni isaan tokkummaa isaanii facaasuu qaban Oromoo akka ta'e irra leenjiyanii jechuudha. Ilaa ammaa sanuma dalagu jiranii jechuudha. Wohuma leenjiitti fudhatan san dalagu jiranii jechuudha. Sanuma dalagu jiranii jechuudha. Waanuma Mallas faan itti leenjisan, waanuma Hayilamaariyaam faan itti leenjisuu turan sanuma dalagu jiran mal diinni isaanii Oromootti beekanii jechuudha. Saniifuu awwanniin isin hinjuu awwanniin isin hinjuu kabaja awwanniin isin gaafadhu tokkummaa kee jabeessi. Warra gosummaan isin diigu firraa eegi. Warra naannummaan si diigu firraa facaase ergamtuudha sun. Gosti takka bilisoomtee gosti takka tagabroomte hin jirtu. Naannoon takka bilisoomtee naannoon takka tagabroomte hin jirtu. Sigale. Amma dhufaniiti ce'aa dhufanii tuulamaatu maarree qabatee sigale. Tuulamaa maarree qabatee si akka tuulamaa buqqa'u jiru, akka tuulamaa gudeedamu jiru, akka tuulamaa dachiin irraa gurguramaa jirtu, akka tuulamaa saamamu jiru jira dhugatti sirna kana keessa. Pirezidaantiin caffee gubbaa taa'ee bar beenyaan isinii kafallu hin jiru jeeni. Isin misoomsaa beenyaa kafallaa jaabar. Sigale. Ummanni keenya wanni isin beekuu qabdan laal tokko bilisoomee wanni tokko nyaachuu jiru hin jiru jechuudha. Gabrummaa waliin nu dhufte waliin firraa kaasuu qabna jechuudha. Waliin cinqii keessa seenne waliin cinqii tana firraa kaasuu qabna jechuudha. Hayyoonni Oromolleen tokkummaa saba kanaa akka gaariin lallabu qabdanii jechuudha. Itti aansuudhaan warroottan feema sayyattanii duwwaa sammuu duwwaa ta afaan dhedheeratu ta asirraa ajandaa jijjiiruu barbaadu. Sanfirraa eega. Sanfirraa eega. Ummata keenya nama sagalee sii ta'u jajjabeessi. Waraana kana bar sinqiitti gootee nyaatatti gootee dhugaatiitti gootee maalitti gootee qaceelchita. Namni sagalee sii ta'u waraana keeti. Waraana kee jabeeffadhu hamilee isaa eegi. Namni immoo wanni waan hin taane haasa'uuf hudduu dhalaa haasa'uuf maala akka namni na laaluuf yoo ati waan tartiibaa waan gaarii haasoyte sigale namni si laalu hin jiru. Isinis nama waan gaarii haasa'u nama waarraa barattan jala yaa hawaasa keenya dammaqa. Yeroon taphaa tapha qabdi, yeroon qabsoo qabsoo qabdi jechuudha. Yeroon taphaa tapha qabdi. Amma Oromoon sadarkaa taphatu keessa hin jiru. Sadarkaa hoflu keessa hin jiru. Sigale. Sadarkaa gartee akkamitti if baraarree Oromummallee baraarrannee Oromiyaallee baraarrana juu keessa jira jechuudha. Namichi Oromiyaa waan jaamtu sana diiguuf deemaa jechuudha. Abiyyi yoo akka ta'e dubbii rakkoo tana keessatti dabre Oromoodhumatti ansiifin tanammaa quraana rabbii qabaddeetiin siimaa jechuudha. Diinni isaa guddaan uummata Oromooti. Namni inni balleessuu barbaadu, namni inni cabsuu barbaadu Oromoo irraa keessattuu uummata Harargeefaa. Uummata Harargeefaa harkaa fi dhageettii san fedha. Diinagdeedhaan, beekumsaan, maaliin akkatti caccabse laalu uummata keenya. Sigale. Uummata jimaa isaanii gurgurachuu dhoorke. Ilmaan isaanii barsiifachuu dhoorke. San gubbarraan gartee Harargee tana irra badaa kaabineetii fi maalii milishaa kanarra kaa'e dhiitichaa fi gartee manarra gubuu fi
akkaataa ummanni keessa jiru buusii ummanni kee farqataan inshuraansii jedhan buusii gonofaa jedhan gibira jedhan buusii paartii jedhan sigale obboleeyso waan azaabuma ummanni keenya arku jiru namni rabbi sodaatu kanamarraa dhalate akkami bineensa ummata kana godhu jiru bar gibirallee osoo kafaltee nagaan osoo nati gibira kafalu jirtu mucaasi jala iyyisiisanii kanati universitiitti ergite kan intala si jala iyyisiisanii karaa waraanaa kutan intalti tun duute gurbaan kun du'ee jiraate irraa quban qabdu ati sigal irraa quban qabdu yaa ummata kiyya dammaqa ani sunumaaniin jaa dammaqa keessattuu jimma baale hararge arsiini sanuma biyya waboon keessatti iddan jabeeffatiin dhukkee godhu jiran akka harargeen jiru keessattu irra badaan faarsee bulaatii ka harargee kanaaf ka ija guduunfatee deemu siigale kanaati saasiyaa ilmooti yawuu jette isiin asii boochu karraa tarkaanfatee garuma isaa waan galliqumsu jecha kadeemu irra badaan faarsee bulaa kanaa jechuudha kan balleessuu qabnu dhabamsiifsuu qabnu ummata keenya firraa if keessaa baasuu qabdan kanaa jechuudha namoota lamaa sadii qarshii maallaqa hanga wayiitti kennanii abbaa qabeenyaa jedhan namaan shawwaduuf ichirra abbaan qabeenyaa finfinnee tana jira kan dubbanne adeero warri gartee malti miliyeenar warri qabeenyatti hireen irraa yaate san guututti liqimsee taa'u jiru jira ka afaaniin hin dubbanne ka gibiraas hin kafalle sigale kan sodaatti hin dubbanne gaangistara jaarratee waraana jaarratee sigale gaangistara kanaaf gartee kaan ablee bita kaan qawwee bita kaan makiinaa biteeti isuma eegan lubbuu namni itti dubbatu hin jiru jechuudha kana gartee waa godhuu hin danda'an kana gartee akka inni gibira kafalu godhuu hin danda'an garuu miskiinticha gartee qawwee harkaan qabne sani gibiraas kenn buusii milishaas kenn huccuu milishaa biti sigale nyaata milishaa fiti galgala yoo taate immoo jaartiin tee bareedduu taana milishaan ati maa fidde isii naa fiddu meemuna takkaa bayyaa naa fiddu takkaa masarat takkaa tigisti isii naa fiddu maa fidde jee maaliif jenna taabtaabigaa galgalli sigale hay ilmaan amma dhalatu jiru bar irra guddaan isaanii mataan gurguddaa ilmaan milishaati sigale kana keessa jira bar ummanni keenya yoo ati dubbatte ule shaneedha jenni yoo ati dubbatte ilaalcha biroo qabda mootummaa kana diiguu deemta yoo ati gaafii takka gaafatte ummanni keenya kana jira jechuudha mee kana duuba jeneraalli oromoo maarreen oromoo intervishoon oromoo hayla sillaaseenis oromoo saniifuu ani keessattuu harargeen faan namicha kana ani isinumaafin iyya isinumattiin iyya lal gaafa osooniin iyyuu yoo gubattan nan gaddisiiftan yoonin gaafni isin na gaddisiiftan osoo akka duriitti qaallicha kana deeggaru jiraadhe isin miidhamtaniin gadda malee osoon isinitti himu jiru osoon isinitti boohu jiru osoon gartee halkanii guyyaa tiktokiin feesbuukiin isinitti iyyuu jiru yoo dhayxanitti gubattan karra isinin mi'aawu isinii beekaa jechuudha awwadaa kalee maal keessa oolte mana diigaan oolle mana miskiina kan namichi qaallichi tokko dirridawaa keessatti aboo mana kana rabbii jaan irraan diignaan ilmaan 11 qaba goojjoo san ogii diiga qaallichi kuma gaggabeen duraanuu wanni etana maal qaba jan ichumaan du'e mee dubbadhaa mee poosti godhaa janii awwaalanii jechuudha abbaa ilmaan 11 abbaa ilmaan 11 amma ilmaan sun gana daandii rabbaanii jechuudha yoo dhalaa ta'an deemanii sagaggaalummaa dalagan yoo dhiira ta'an deemanii hammaalan takkaa baharaa qaceelanii jechuudha akkasii maatii guutuu facaasanii jechuudha
maaliif bakkuma sheeyxaantichi kun itti footoo haa tolchuu jecha billichi tar yoo ati saba kanaa sagalee taate akka taayee sanitti dhaabu taa'e bara aangoo dhabee marreete miixirqishoote hinaaffaa aangootiif akkana godhatan maaliif kaayyoon isaanii aangoo malee sabaa miti meemma jaawar osoo aangoo barbaade bakka fedheen fudhatu meetaayeen osoo caluma jeekuma duritti waan oromoo tana qaqqabeetuma itti oofe bakka fedhen taa'u meeshee kaabbu taa'u akkuma duritti abbichuu koo abuu koo jee sigale bakka fedhee aangoo miti waan barbaadeen argatu sigale garuu osoo ati duutu osoo ati ajjeefamtu osoo ati buqqaatu abaddan je'eeti namni siif jecheef kenna sigale si jecheef kenna ololtuuf kijibduun fakkeessitu warri gartee abjuuf kaayyoon isaanii hundinuu aangoodha takkaa dachiidha takkaa maallaqa harkachuu faayidaa dhuunfaa maal siin jaan barbaarre godhanii tanaaf iyyaa bar miixirqisho godhanii tanaaf iyyaa siin jaan ish maaliif sammuun isaan qaban sanuma sammuu haguma qabanii nama madaalanii mire sammuma qabanii nama madaalanii mire nutiis akkuma isaanii san nu seeyanii nutiis akkuma isaanii san nuti garuu sabaaf dabartee nuti haa dabarru jennee if kenninee deemuu jirra jechuudha. Uummanni keenya wal dhageeffattanii wal jala yaatanii waliif abboomtanii keessattuu nama tokkummaa keetiin dhufu nama Arsii fi Hararge jiru nama Harargee fi Wallagga jiru nama gartee Walloo fi je'ee gartee Gujii je'ee Boorana je'ee adda si qoqqoodu abadan namni sun ergamtuu piipiiti ariifir ilmoo ifii dhalte maan taane ilmoo ifii jettee dhalte maan taane namni sun piipi ergama sheeyxaantichaa eef keessaa piipi guutuu rabbiin itti dallanee maraachaa jira kun amantii jijjiirratee iyyaa jira kun shugguxii qabatee uujee iyyaa jira yeroo gabaabaa keessatti akka isii wal godhuu teessu naa eegate faarsee bulaa haarayaa fi buleeyyiin akka isii wal godhuu teessu naa eegate nama abiyyi deeggaree milkaa'e tokko hin garre abiyyi namni inni dura nyaatu nama isa deeggare namni inni dura salphisu nama isaaf gatii kafale maaliif wallaalaadha namni huwwuma nyaataa isa deeggaru itti fakkaatti namni huwwuma waa isarra barbaadu maallaqa isa deeggaru itti fakkaatti namni garuu kaayyoof akeeka gartee ganamaa san ka gartee abbootiin tiyya gatii itti kafalan san bakkaan naagaa jee isa deeggara malee isa keessaaniin bakkaan gaadha jee isa deeggara malee nyaata dhabee takkaa maallaqa dhabee takkaa aangoo barbaadeetii inni akkasii yaada garuu bara aangoof na deeggaran bara maallaqaaf na deeggaran jee yaada saniifuu saba koo tokkummaa kee jabeessi nama sagalee sii ta'uus jabeeffadhu wal dhagee hayyoota kee jala deemi ni bilisoomna